Duubaaf rabbaan wanni obbolummaa nama idduudha cimsu inhaa'ul jidaali wal miraa'i summiin tana dhukkubni kanaa dhaggeeffadha falamaadhaa fi moromaa dhabamsiisuudha. Namni yooniif inuma falame bakka deemu falamaa moromaa kanuma haada ciru yooniif ta'e namaa wajji walii galuu hin danda'u, obbolummaa jabeessuu hin danda'u. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa walaa tanaaza'uu fatafshaluu ja walin falaminaa walin morominaa watadhahaba riihukum jechuun humniti teessanillee ni deemti aduwwii isin tuffataayii ja aduwwii isin eeggata aduwwiidhaatiitu isin laallataayii ja. صلى الله عليه وسلم مالجي أبغض الرجال إلى الله الألد الخاسم جي. namni rabbiin akkaan addunyaa tanarraa jibbu nama falamaa jabaatu ka falamaa saasanillee kakuudhaa fi kijibaan jabeeffatu jedhe. Nama hogguunii fi moromaadhaa gettaa echisiisuu hin dandeenye abaluun beektanii mifirraa irraa usaanuma jedhan. Saniifuu namni obbolummaa hidda siidhaatiin gajjaba isa jedhu falamaa dhiisuudha qaba. Abdurrahmaan ibnu Abii Leylaa jedhani je ما ماريت أخي في الله لأني إن ماريته إما نكذبه وإما نغضبه وأنا في سعة من الأمرين جميعا. أنا أبليس خيسان فلمو يوني في نسان فلمي تكانين خجب سيسا خجب سيسو ساتي سنفلو تكانين دلن سيسا دلن سيسو ساتي سنفلو أكسر يوني في مرما سار سهوجا. وفي الحديث الذي رواه الترمذي وصححه الألباني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث إمام الألباني سيقول خنا خيسة تركما ربي كنجو ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل. namni rabbiin qajeelche hin jallatu yoonii fi moromaa rabbiin itti gadhiise malee namni guunii fi falamaa moromaa guddate booddeen isaa jallinumaa mee ilaalaa ja'a. Sa namni kun namuma dura akkasi falamuumi rabbiin akkam godhe mee ilaalaa ja'aniitu namni hundinuu qubatti laataa jechuudha. Ammaas akkasuma wayaquulu ulamaa'u ulamaan akkini jan aljidaalu walmiraa'u yusabbibu arbacata amraadin qalbiyya. Falmaan moromaan dhukkuba qalbiidhaa afur qabdii ja'anii mee dhukkuba kana dhaggeeffadha. Kaduraan duraati maali ennaan qalbiidha nama goggooysiti lammee isaan ammoo jibbanna nama islaamaa jidduudha buufti eegasiimmas namni kun jechaa fi gochaas waa takka ka hin sodaanne gooti sodaa rabbiitirraa fuuti akkasuma ammaas qalbiidha fitintee karaa rabbiitirraa yeroo yeroodhatti isa darbiti ja. وقال خالد بن زيد إذا كان الرجل مماريا لجوجا معجبا برأيه فقد تمت خسارته جي. خالد بن زيد جنكني جي namni guunii fi nama falamaa jabaatu nama moromaa jabaatu ta'e khasaaraan isaa guutamtee wulii harkarraa dhiqadhuu je. Saniifuu falmaan moromaan obbolummaa nama idduudhatti hin dhiiftu mee ilaala namni wal falmu namni bakka deemu moromuma jabeessu hoggu takka rahmata hin qabne akkamitti akkasi je'eetuma numa moromu namuma moromu moromaa tana wanni deemuun boonuu naan namarra beeka naan namarra hayyu naan namarra jira jechuudha. Namni san namuma tokkoonuu walii galuu hin danda'u hidda obbolummaadhaatis bakka jiru buqqisee darbuudha jira jechuudha. Saniif obboleeyyan keenya haa iftoonnu jechuudha. Ammaas qabxiin shanaffaadhaa hidda obbolummaadhaa tagajjabeessitu jechuudha. Icdaamul khilaafi wal dhabbii dhabamsiisuudha jechuudha. Wal dhabbii dhabamsiisuudha yeroo dhayannu mee dhaggeeffadha. Law anna lilkhilaafi suuratan lartaa'at laha alquluubu walahaddat min hawliha aljibaalu jaawwari nu dura dabre. Silaa wal dhabbiin tun suuraa qabaattee bifa qabaatte qalbiin namaatiis irraa rifatti gaarrilleen irraa jiidii jedhan. Bakka wal dhabbiin jirtu jaalaltiin jirtu gammachuun hin jirtu waluma haasiduu malee wanni biraa hin argamtu jechuudha. Obboleeyyan kiyya